Ashamaa, akkam jirtu hordoftoonni Caaliituu? Bakka jirtanitti nagaan isin haa ta'u jechaa, warreen chaanaala koo faaraa taatan subscribe gochuun maatii ta'a, warreen kaan like, share, comment gochuun dagatinaa isiniin jecha. Mee walaloo gabaabduu tokko warreen armee keessan yaaddaniif isinii qabadheen dhufee. Walaloonis "Haadha koo handhuura koo" jedha. Haadha koo, haadha hundumaa, fakkiif fakkeenya uumaa, biyyuu siin fakkeeffama, hundumtuu siif raafama. Hin nuffamtu, hin quufamtu, jaalalli kee sanuma, afoolli siin himama, hiibboon siin mammaakama. Maal siif ta'u deessee koo, oolman kee attamiin ba'aa? Atanaaf hafta taanaan yoon siif du'e maal ta'a? Mee ka'ee si jaaladhu, hamman si jaaladhu himadhu. Fagoon jira, dhageessaa? Waa'ee kee himuu of keessa. Footuu koo haadha caalii, ishee caalinshee lamaa, mootuu warra tankaalii, ishee sanyiin ishee namaa. Shururuu harmee koo, sin baadha akka kee durii, sitti hin badin gammadii, naaf jiraadhu, naaf turi. Sin yaada, sin dheebodhaa, sumatu deema dura koo, ammayyuu sirraan cinne, haadha koo handhuura koo. Jedha. Warreen armee keessan jaalattaniif, namni armee isaan jaalanne hin jiru. Garuu warreen yaaddanii jirtaniif nif ta'a jedhee yaada. Warreen immoo wantoota biraa isinitti kaase dhiifama naaf godhaa. Galatoomaa, isinin jaaladha. Nagaan naaf tura.